Harka fuune akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya walaloon safuu kun xiqqoo waan dheerateef bakka sadiitti qoodee kuni kutaa lamaffaadha. Meetu seennee jee laallaka. Safuu arfaasaatu caamee wayita silaa roobaa caamsaan guddaa hammaate kaan mogolee dhahee kaawwan lubbuu fudhate. Obsumaan keessaa baanee gannattara baafannaa jennee uf abdachiifnu arfaasaa miteedha kan keessa jirru bona. Safuu garagalchaa jireenyaa naachatu muka nyaachuuf bishaan keessaa afaan bana. Harreetu waraabessatti ilmoo kennata amaanaa adurree fantuutatu dhiigaaf walitti michooma. Ollaan duraanii bultee jedhee nagayuma walii ilaaluuf walitti seenaa. Inni ammaa kuni maal qabdaa kee ilaaluuf sitti seenaa. Yoo hubatanii ilaalan raajiidha inni si'anaa. Kootu yaa gurraalee yaasaa keenya waa'ee keetti naasawaa akka gariif ta'u fakkeenya. Osoma harka keenyaa nyaattu shinnaaf haftee nyaataa sangoota jalaa dhoksinee hicciitiin siif laataa. Nuuf dhaltee aanan dhuguuf raafnee dhama baafachuuf kaan nyaannee kaan dibanne dhala keenyas ittiin kunuunsuuf maddi bu'uuraa si'i gammannee ittiin jiraachuuf. Abjuu keenya guutuuf jennee karuu miilli si jala ejjata beelaaf dheebuu si baafnee aduu jalaahis gaaddisa dhaabbatta. Obsaan tirsinee si finne boqochuuf dadhabbii ji'oota ganama kaatee coraa gubdaa akka waan dhaltee dhabdeetti irra deddeebiin mar'atta. Rimaa qaba ture dhalaaf guyyaa lakkaa'ata garaa hin ganne ati eessa kee kaa'itta moo dhoksaan dhalteeti alagaaf kennite laata. Hin tuffatin gorsa koo sumaaf yaasa'a kabajaaf jaalala keenya oolmaa sundaa dagatte haasawaa lagaatiin waan hunda keenya haalte. Sin baana yaasa'a yaa ameessa koo magaala gurraacha gama firaa diddee gara ormaa burraayita. Warri kee gurraacha dhugaa ati olmaaf elmamta. Nuti tole hin jennu silaa akkuma kenniteen fudhatta. Aanan kee dhuganii isaan fooniif amoommatanii kichuu keetis nyaatanii booddee sitti tarkaanfatanii. Safuudha buqqeen hedduun walgeettee jireenya keessa tokkoomte naannoo ofii tooyattee humnoomtee dhaabbatte. Diriirfannaa hiddaatiin lafa keessatti dhufan dhagaan walitti hiddi guddisee lolee dallansuu mataan gaheeti. Barri dhufu bara kana taraa teessee tokkummaa uumte weerara dhagaa bu'an karaa itti fufaa. Ani Nuhi Waariyooti guyyaa 23 ji'a 5ffaa bara 2016 Finfinnee Kamsaa ture kutaa 3ffaadhaan yeroo dhiyootti wal agarra. Horaa bulaa galatooma.